hijaaba godhachuun, hijaabaaf hiriira ba'uun, hijaaba ajandaa godhachuun waan hin barbaachifne. Egaa ajandaa ta'e immoo waan furuu qabnu ni furra. Anaa miti kan kana jedha. Bulchiinsa yeroo Tigraay obbo Geetaachoo Raddaati. Ani shaalloodha, shaalloo Oromooti. Guyyaa har'aa hiriirri guddaan Tigraay keessatti jechuudha adeemsifamee jira. Isarraa waan dubbannu qabna. Akkasumas immoo pirezidaantiin 47ffaan Ameerikaa Doonaald Tiraamp murteewwan rifachiisoo ta'an dabarsee jira. Murteen kun immoo maal akka ta'e waliin kan laallu ta'a. Isin immoo subscribe, share, like, comment gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Gara jalqabaatti yoo deemne ana dhugaa dubbachuuf yoo ta'e waan Ameerikaa jirru moo Awurooppaa jirra akkasumatti fakkaate jechuudha. Waan Ameerikaa yookaan Itoophiyaa keessa natti fakkaatu zoontichi. Waan Ameerikaatti yookaan Awurooppaatti ta'e natti fakkaate. Maaliif jennaani namni hiriira yoo ba'ee nagaan galaa'onni jedhamu yookaan hin tumamaa yookaan hin rukutamaa yookaan hin du'aa waan jedhu sammuun keenya baratee jira jechuudha. Namni ba'ee nagaan hin galaa waan jedhu sammuu keenya keessa hin jiru. Kanarraa kan ka'e akkasitti yaadaa ture jechuudha. Namni ba'ee galuu isaa nagaan ba'ee galuu isaa sagalee isaa dhageessifatee waa tokko. Kanaaf namni hiriira ba'ee jechuudha karaa nagaatiin galuun isaa waan guddaadha jechuudha. Kuni waan babal'atuu qabu. Naannolee hunda keessatti waan dagaaguu qabu. Bakka uummanni kana barbaadaa jechuudha. Best. Deebiin isaa negatiivii haa ta'u, pozitiivii haa ta'u sanii miti. Baheetuma nagaan galu. Hiriira bahee osoo namni hin dhaamin, osoo hin rukutamin, osoo hin du'in galu waan jajjabeeffamuu qabu jechuudha. Waan akkanaa keessatti ilaalaa turree biyyoota Awurooppaa fi Ameerikaa keessatti ilaalaa turree amma gara biyya keenyatti yoo dhufu immoo kuni waan walirraa fudhatamuu qabuu danda'u jechuudha. Guyyaa har'aa Tigraay keessatti jechuudha, Maqalee keessatti jechuudha hiriirri guddaan bahee jira. Hiriirri guddaan kun hijaaba ni uffanna, ni barannallee. Dhoowwan hijaabaa yuunivarsiitii Aksum keessatti godhame gocha sirrii miti. Gocha kana ni balaaleffanna waan jedhutu ka'e jechuudha. Kanaan wal qabatee pirezidaantiin bulchiinsa yeroo Tigraay obbo Geetaachoo Raddaa dhimmi hijaabaa dhimma ajandaa ta'uu hin qabne, eega ajandaa ta'e immoo waan furatuu qabuu fi waan laaluu qabu ni laallaa jedhee jira jechuudha. Kan biraa immoo waa'ee Doonaald Tiraamp wal qabatee jechuudha. Doonaald Tiraamp akkuma Waayit Haawusii seenan jechuudha murteewwan rifachiisoo ta'e daddabarsuu eeggalee jira jechuudha. Murteewwan kana keessaa Ameerikaan dhaabbata fayyaa addunyaa keessaa ni baati kan jedhu. Inni kun baay'ee kan nama rifachiisedha. Kan biraa immoo namni Ameerikaa keessatti dhalateef lammummaa Ameerikaa argachuu hin danda'u. Baqattoonni biyya adda addaa yeroo gabaabaa keessatti Ameerikaa keessaa ni ba'u. Akka isaan gara Ameerikaa hin seennellee ni dhoowwaa kan jedhu jechuudha. Kuni waan akkaan nama rifachiisu jechuudha. Waa'ee WHO yookaan immoo dhaabbata fayyaa addunyaatti wal qabatee Teediroos Adaanoo jechuudha dhaabbata fayyaa addunyaa kan hoogganu kuni waan sirrii hin taanedha. Ameerikaan hundeessituu dhaabbatichaa taatee
amma keessaa ba'uudhaaf yoo murteessitu waan ta'uu hin qabne Tiraamp waan kana keessa deebi'ee laaluu qabaa kan jedhu ergaa isaa dabarsee jira jechuudha. Dhimma baqattoota illee wal qabatee baqattoota biyyoota adda addaa miidhuu danda'a. Keessattuu immoo baqattoota Oromollee eenyummaa biyya sanii hin qabne kan baqatanii achi jiraatanii akkasumallee warra baqatanii karaarra jiranii seenuudhaaf adeemsarra jiran irratti illee dhiibbaa guddaa geggeessisuu danda'a. Akkuma beekamu jechuudha pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp yeroo baay'ee murteewwan wal falmisiisaa dabarsuudhaan beekama. Waan inni dabarseefi miti baay'isawee jechuudha. Ameerikaan seera dhaabbataa qabdu waan ta'eef ganaa waa murteen kun erga irratti mallatteesseen booda koongirasiidhaan murtaawaa saniin booda laallamaa adeemsota baay'ee qaba waan ta'eedhafi waan inni murtee dabarse qofaaf hin ta'u waan ta'eedhafi kanaafuu wantoonni akkanaa kun baay'ee yaaddessaa murteewwan yaaddessaa ta'an dabarsee jira. Guyyaa har'aa kana fakkaataa isin immoo sabiskiraayib, sheer, laayik, koomentii gochuun dagatinaa nagaata.